Diinaa dibeenis dirra keenya, miila kaayyoon ejjennee galma yaannee keenya, miila kaayyoon ejjennee galma yaannee keenya. Walloon waloo keenya, Gujii, Booranaa fi Arsii gantoota sukkuumanii tuma taasisaniiru barsii. Matakkal mataa keenya, duubatti hin deebinu, qabsoo galmaan keenya. Oromoo tiruu kiyyaa, Jimmaa fi Iluu, gadda kee seeqee kolfaa, diinni yoomuu siin milu. Jajjabeen Baalee fi Harargee itti marsaa booji'aa, sanyii koo sintu caale. Maaliif dagannaa kaayyoo jaallan kufee, hayyonni Oromoo kumaatamaan dhume? Lafee fi dhiiga goototaan hirbuu galtee, har'a maal argattee kan waadaa dagatte? Har'a maal argattee kan waadaa dagatte? Dhiigni saba koo akka bishaanii lola'ee, diinni nu nyaachuu bare, har'allee nu biraa hafne. Dammaqaa yaa Oromoo, guddaa fi xiqqaan walii gallee diina keenya fixna. Hiddi keenya tokko, maaliif nu hiruu? Nu waliif gaachana, Oromoo koo yaa tiruu. Nu waliif gaachana, Oromoo koo yaa tiruu. Iyyaa fi waca kamiyyuu hin dhagahin, oduu ollaa nu na jabeessi sin jabeessaa, nuti tokko waliin tolla. Fira hin xaxiinaa yaa qomoo, haadhoo kee hin gurguriin, si gaafata seenaan maaloo. Haadhoo kee hin gurguriin, si gaafata seenaan maaloo. Dhaallee haa dhaalchisnu dhaloota qubee qabsoo, akkasiin wal jabeessinaa, nurraa dhaabbata arrabsoon. Har'as tokkummaa, borus tokkummaa, kanatu nuuf furmaata, hubadhaa dhaloota hammaa, kanatu nuuf furmaata, hubadhaa dhaloota hammaa. Ati jirtaaf jirraa har'as yaa woboo kiyyaa, si eegganna yoomuu suma abdiin biyyaa, si eegganna yoomuu suma abdiin biyyaa. Kan kaayyoof imalu gufuun hin hanqisu, cabsee bira taraa kan isa rakkisu, cabsee bira taraa kan isa rakkisu. Ani of hin qusadhu, siifan of wareega lubbuu, Oromoof yoon du'u tasumaa hin qabu cubbuu, Oromoof yoon du'u tasumaa hin qabu cubbuu. Irbuu baatee deema, irbuu saba guddaa, bilisummaan siin dhufti. Ta'uusaa gabaasee jira. Itoophiyaa keessatti gabaasni dhaabbatichi baase kan Malee irra deebi'ee waa tokko isinii jedhee, akkuma sana qeerroo qarreen ajjeessaa akka miseensa Waraana Bilisummaa Oromoo tokkotti, wanna isin karamtanii gadi baatan hundi, waan isin akka Jeneraal Waaqoo Guutuu, Taaddee Birruu, Elemoo Qilxuu, Jarraa Abbaa Gadaa, Jallaggasaa wabii taatanu, koreewwan keessanii wajjin gadi fageenyaan jabeessinee irratti hojjennee gadi isinii baafna. Garuu waan gadi isinii baafne kanarratti nyaattanii dhugdanii Deebisu ololli jechi darboon adda addaa dudduubatti nun deebisu. Isiniyyuu lubbuu qaalii nuuf laattanii bosona keessa jirtu. Nuti immoo jechaaf jecha dudduubatti hin deebinu, isin faana jirra isiniin jechuu fedhaa, galatooma. Hayyee, galatoomii. Kaayyoo harka baafteerta. Laga Awaashollee beemee achumaanuu jaala dubbiftee naannoo jaala of oolchina. Jalqaaroo sabaallee ajjaleerta, hin deebin, isillee barbaada. Kaayyoo gabaabsaa gaa, jaalli lafa isaaf naan jennee jira waan ta'eef. Laga Awaashollee fi jaala harmeen keenya dubbiftee kanaan asumaan hin gaggeessina. Akkuma sana jaal qaroo sabaa, jaal kokkee lafa gootaa, namoonni baay'een hin dhufanii waan jiru hundaayyuu isinitti himanis sin jabeessanii. Garuu wanti guddaan nuti miseensi waan nutti hidhame, waan nutti dhaamame kana mirgaan fuunee bitaan gad naquu hin qabnu, irratti of kitimuu fi of wareeguudha. Irbuu shinniggaa irra dhaabbannee hojjetaa irra waan ta'eef akkasitti quba wal qabaannu isiniin jedha. Nagaa Awaash, mee arme banadhuuti, mee jaalaan dubbisiiti. Ati nu faana turta waan ta'eef jaala dubbisii nageenya gaafadha. Hayyee, galatoomi ilma kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hangafarraa haga quxisuu, jaarmayoota, hangafoota, koree hojii raawwachiiftuu, akkasuma abbaa haadha siinqee, hundi keessan, dura taa'onni bakka tanaa, bu'uureessitoonni bakka tanaa dirra jirtu, akkasuma gartee hangafoota qabsoo bilisummaa Oromoo kan warra dirree irraa lubbuu qaalii jijjiirraa qabna kannaa jirtan, loltuu Waraana Bilisummaa Oromoo, akkasuma hoogganoota loltuu, ajajoota, hundi keessan nagaa fayyaadha jirra jirtu? Baga Rabbiin guyyaa har'aa kana wal nu garsiise. Baga Rabbiin gartee qilleensa faranjii kanarratti miti, qaamaanillee warra wal harku Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gartee isin bira haa dhaabbatu. Akkasuma jaal Magarsaa jirra jirtu, atis, loltuun teetis, waraanni bilisummaa Oromoo kan kaabaa, kan kibbaa, qilleensa Oromiyaa guututti nagaa fi fayya qabdanii, nutillee nagaa fayya qabna. Akkasumas sabboontawwan ilmaan Oromoo kan gartee Waraana Bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuudhaaf gurmooytanii, tokkummaa faajjii wal fakkaattu uffattanii nuti tokko keessan agarsiiftan, hundi keessan bakka jirtanii salaamanni keenya isin bira haa ga'u. Waan babbareedaa jaalli qabsoodhaa kan dirreerra jiru lubbuun arra dabarta kan nuti hin deebine kuni ka arra dhuma dubbanne borulollee akka godhu ta'u hin beeyne kuni dhaamsa inni nu dhaammate kana nutis maal godhuu qabnaan abdiidha. Kanaafuu qabsaawota keenya bira dhaabbachuu akka qoreen hin dirre akka humni nurraan buune odoo akka keenyatti ni feena silaa nuti. Ammoo haa ta'u gaa qabsoon isiinuu hadhooytuudha. Hadhaa san obsaniiti. Bakiyyaan bilisoomsa lubbuu kana jedhuu jirani. Jaal Magarsaa hundi galatooma rabbiin gartee odoo isin hin wareegamne bilisummaa tana ammumatti nuun haa dhaqqabu. Kanaafuu jaallan keenya roobaas caamaas obsitaniiti aduus obsitanii dheebuu beela obsitanii diina jilbiibsachiiftan bakka jirtanii nageenyi rabbii guddaa isin bira haa jiraatu. Nutilleen akka lubbuu qaalii jijjiirraa qabna kan jedhanitti nuti keeshaa keenya wareeguun dirqama sabaati. Dirqama lammummaati. Yeroo roobaa huccuu roobaa bituun dirqama lammummaati. Yeroo aduu agoobara bituun dirqama lammummaati. Kopheen roobaatis kopheen aduutis waan wal dhabduuf dirqama lammiitiin nurra jira. Akka isin lubbuu qaalii jijjiirraa hin qabne tana khidmaa gootanii nutillee keeshaa keenya khidmaa godhuun dirqama. Keeshaa isin biraa beelooytanii biraa dheebuu qabsoo tana gootan ichi kee jennee humaa nuun godhu. Hammaarrus numa dhuma, hammaannus numa dhuma. Kanaafuu isin bira dhaabbachuun isin tillisuun dirqama lammummaa kan nurra jiru isinis jajjabaadhaa. Akkuma diina jilbiibsachiiftanii hojii nu garsiiftan kanatti odoo gartee nurraa qoreen isin nu waraanne warra galma gahu rabbi isin haa godhu warra gartee bilisummaadhaan biyya isaa keessatti qaamaan hojii taa'ee rabbi galata galchu rabbi nu haa godhu. Duraa fi duuba keessan hamtuun isin hin argin kheyrii malee. Karaan kheyrii banaadhaa karaan jibban cufaadhaa jaallan keenya isin irran turru mirgaa fi goobaan nu gala injifannoon tan waraana bilisummaa Oromooti nuti kaayyoo fi akeekatti amanuudha. Ilma namaa oguu jiru hin faarsan eeguma wareegameef kaayyoo isaatiif wareegamanii galmaaniin gaha jedhan. Katti amannu qabsoo bilisummaa Oromooti. Impaayera Itoophiyaa ni kaafnaa jennee if amanuu, ni kaafna jennee itti bobbahuu. Kana yoo beekne Jaal Magarsaan eenyu qabsaawaa bilisummaa Oromooti. Bilisa baasaa. Haga inni qabsoo tanarra jiru shururuu ni goona, shururuu ni goona. Gaafa inni wareegame immoo kaayyoo isaatiif faarsinee galmee seenaa irra barreessinee kaayyoo inni irra wareegame galmaan ni keenya eeyyee ni geenya jennee lubbuu tana dhugaa itti himu buubbee yoo dhufte ija dafee qabatan kara buubbee fiigu fiiguu dhabu dhaabbatanii mirgaa bitaa ilaalanii karamiin deemaan odoo hin hubanne hin deemtu. Akkasii hubannee tarkaanfachuu, akkasii hubannee dubbachuu, akka dhageenyatti dubbachuu miti akkamitti dubbannaa irraa laallachuun tun dirqama lammiiti, dirqama sabaati, dirqama gartee Oromoo fi Oromiyaa irraa eeggamtu tun. Kanaafuu Jaal Magarsaa jaallan keenya qaqqaalii waraanni bilisummaa Oromoo niin harka namoota as keessa jijjiiru bakka jirtanitti dhagaalleen firaashatti isinii jijjiiramee beeltilleen quufatti isiniif haa jijjiiramtu. Gadaan gadaa bilisummaati. Injifannoon tan uummata Oromoo.